miidiyaa harka fuunee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee show torban torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa feesbuuk yuutuubiin kan isin bira geessu sagantaa gingilchaati. Gingilchaan keenya har'aan marsaa 68 irra geenye jirra. Sagantaa guyyaa irraa qabate kan isiniif dhiyaate jeeranaaltichi kun qaxaleen keessan habtaamuu lammuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraataatan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayib, laayik, sheer gochuun haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa marsaa 68ffaa guyyaa irraa qabadhee dhufetti otoo hin darbin dura torban lamman kana keessa akkuma isin beektanii fuulli feesbuukii dooktor naaf yaadiif habtaamuu lammuu baay'ee biizii ture. Ijoollee piikchara harkaan kaasan harkaan bocan kana jaalalaaf kabajaas nuuf qabdan kana agarree immoo isiniif kennaa xiqqoo tokko isiniif qopheessina. Warri piikchara harkaan bocan kuni kottaa wal dorgommaa jennee waamicha isinii goone namoota baay'eetu irratti hirmaate. Namoota dandeettii hedduu qaban hedduutu keessa jira. Tokko haga sadiitti baafnee badhaasa isin ilaalla jennee turre baay'achuu namaarraan kan ka'e dandeettiin keessanis waan baay'ee nutti baay'atee fi tokko hamma sadii dhiifne tokko hamma shanii goone jira. Egaa tokkoffaa irratti akkuma agartanii namni badhaasa birrii Itoophiyaa 1,000 kaardii 1,000 bilbilisaa guutamu kunoo obboleessa keenya lammaffaa irrattis kunoo akkuma agartanii namni lammaffaa ba'ee sadaffaan immoo 500. Lammaffaan 750, sadaffaan 500, arfaffaan immoo 300, shanaffaan immoo 200. Wantichatu guddatee otoo hin taane hamilee keessaniif namoonni kana keessaa haftan dandeettii qabdan baay'eetu jira. Hedduu keessantu jira. Hunda keessaniif galata guddaan isiniif qaba. Garuu ana miti kan wanta kana gore barsiisota yuunivarsiitiitu taa'ee irratti sadarkaa isiniif kenne kana keessaa hafte jechuun dandeettii hin qabdu jechuu miti. Dandeettii addaa warri qabdan hedduu keessantu jira. Kan akka mufanne wal dorgommiin kun gara fuula duraatti biyya keessatti iyyuu qophaa'ee wal dorgommuuf jirtu waan ta'eef tokkoffaadhuma irratti waan tokkoffaa hin baaneef waan sadarkaa kana keessa hin jiraannee fi hin aarina. Dandeettii addaa warra qaban ijoollee baay'een argee jira. Ofii kootii amma of filadhu naan jettanii namni an filadhu kanas keessa hin jirreefaatu jira. Kanaaf warri wanta kana filemmoo barsiisota yuunivarsiitii waan ta'aniif isaanis yeroo isaanii irraa sa'aatii lama ol komentii barreeffame kana. Filannoo uummataa fuudhanii irratti taa'anii hojjechuu isaaniitiif galata guddaa qabdu. Warri maqaan keessan as keessan jirre kennaa addaa qabdan baay'ee keessantu jira. Hin mufatanaa kun jalqaba. Maalitti beekama gara fuula duraatti biyya keessatti sagantaan kana fakkaatu guddaan wayiin akkasii wal dorgomtaniif qophaa'uu danda'ata. Kuni waanuma ana ofii kooti jaalala isin naaf qabdan argeen sagantaa kana qopheesse sagantaa kana keessatti sadarkaa tokkoffaa haga shanii gidduutti ba'uu dhabuu keessanitti akka hin mufanne. Hojii keessantu hojii hundaarraa gattee otoo hin taane baay'ina namaa sunitti baay'ate. Baay'een isin jaalladha. Baay'een isin galateeffadha. Tokkoffaadha haga shanitti warri baatan kuni badhaasa keessan guyyaa lamman sadan kana keessa ni fudhattu. Piikcharri itti aanummoo isiniif maxxansina kan goota keenyaa goota keessanii hacee keenya kaafama. Warri achi keessaammoo tokkoffaaf lammaffaa sadaffaa ba'eesi badhaasa addaa argatu waan ta'eefi sunimmoo badhaasa ta'e xixiqqoo harcaatu akkasii kana miti. Ispoonsora lama argannee jirra nama lama argannee jirra ammas namoonni ispoonsora gochuu barbaadan yoo jiraatan biyya keessas ta'e biyya alaas maqaan keessan akka dhahamu warri hin barbaadnes yookaan warri barbaadanis hicitiin biratti hin eegama waan tokko keessaan naquuf namaati ijoollee kanaaf hamilee ta'aafi. Dhugaa ijoolleen kun ijoollee guddatoodha baay'ee. Ijoollee xixiqqoodha. Barattoota hamilee ta'aafi warra kana keessa hayyuun ba'a bor. Horiidhuma xiqqoosee ijoollee kana cinaa dhaabbadhaa warri biyya alaa jirtanii waamittanii fi erguu dandeessanis yoo jiraatan horiidhaan cinaa dhaabbachuu barbaadan sadarkaa tokko hamma sadiitti warra shanan kana keessa sadarkaa tokko hamma sadiitti baafna warrachi keessaa ba'an sun badhaas argatu waan ta'eef ammas warri wanta kana ispoonsora gochuu barbaadan nuquu nama lama argadheera galata guddaan isaaniif qabaa lamman isaanii yeroo badhaasee sun qaqqabu isin beeksifna ulfaadha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa kiyya marsaa 68ffaa guyyaa har'aa kana akkuma lataan qana'ee jedhe dubbadhu moo dhiisu hin dubbadhu jedheen ture. Waa'ee aartiif aartistii irraa hin dubbadhu jedhee anumaa taa'u dhufeen qirqire raastaan kun
Rasta kan. Agarra, agarra, wal agarra. Wal agarra nunjir, eh nunti dadate, akkuma wal agarra nunjir, akkuma nunti dadate kana wal agarra. Ugaada akkuma ega turrete edubbin, hindubbotu jaden ture. Nakirkide dufe, nakirkide duduban, akkan dubbotu nagole. Hojiinsa, dalagaansa, walalonsa, picturesa, baredinnesa, enyo etane makuno makansa. Galo malo malo, echa gal sagal galani, galo malo malo, echa gal sagal gal. Galan demu kambare, galo malo malo. Galon gal galan demu kuno gal galan nufe bal balan nutik osok ose. Wala gar rakuma nunjere. Nujalabade waggato kof afurat uffate esa kanne buye walidamne edan wa qopesa ture golakeesa bombi dangade be volcano tatesse galo malo malo echa gal sagal galani ega dawototaf dagevetota kenya sagan takiye marsa jatami sadde tafa guya harra kanaga akkan dubbadu kan naqirqide akan dubbadu kan nagode hoji galana gaaromsaat wala garranun jede wala garra at yo hasa ubatte wala garranan jede hasa un dirqamanatte teyechuna hoji bareda dangadibe hoji namattolu ijena mattolu gurrana mattolu galana gaaromsaaga akum hundike sambettani hiriya obbolesa cima hacalu hundesaati erga woregama hacalu hundesaati afurisa daba metur galana gaaromsaa yom hasa yom dubbata yom gadi ba'a mal nutima mal hasa jenne hundi kenya yuk arala la turre galana gaaromsaa garu yerosa eggate guyasa eggate waggato ku gutu daf guyam rasni isa hafe hoji volcano ta tse ganutibe hoji bareda hoji dinqisifama walalosa kana jere hiketa kodoko no sitime sirbif abjun akabane tikate wante evi kun sirbana magadi qabwa nati fakkatu fi walalosa isini hikunnaku garu akuma durbe kam galana gaaromsaa sirbotan kana andure tabachaturen kesademe kesumattiyu ergini sirba kana base kesade debien agefachu jalqabe galana gaaromsaa harramiti kan nutidubachu jalqabe bubulera sirbota sa kesa heddun kan bennu kan klippi tojetame male sirbonne klippin irratti hindalagamne heddun sirbi galanan wellise hundisa ergaacicima qaba gafan kana jedu sirbi inni amma galanan base kun sirbotan kan andura base gadi yokanis oljechu komiti galanan yerum hunduma sirbonnisa yo qalbi dan tesani daggeffattani kesna magalaychu lafeena ma kesa sen iganama fonnama hiddanama kesa gala hoji babreda hojechu dan bekam hoji qulqulina qabo hojechu dan bekam hata ugaru sirbi inni amma galanan gallekise sirbadu wamiti interview wagata kof ega turre daqiqa shanitti babreche muzika itdelage dawita addesatini picture adda ittigore amansisa ifatini shubistota akashawisa jollensu ne jolledu malafe qabannatin fakkatu qamasani kesa akashawisa gurata makasani ga tokotokon beke da undanda akadawitfa amansisa fajede jolle saddeti kana ciratti hirmate isani ojin gafif debinu tira ega turre malnu tidubata malnu tasa maltu kesa sajira malif afura dufate malif ummatarabade okate jira galanan hindubotu kanje chatur daqiqa shanit dufenutim daqiqa shanit interview wagata ku ega turre no tubure ergaba ye kesa jira dam sabayi of kesa qaba akata klipichi itti dalaga mujal qabu marra yolaltani hika sa kana ga amansisa dumafi galana raf imna kana jenne barcuma kana tiwam baye itti hidu randenya akum selesini injere sirbif abjun akabanati kate wante evi kana kesa galle hika mata ko titti godunneku garu erga gudda akanni qabunnatte mechu barcuma duwa galana brata oromo galana ilala galana gaaromsaa walle saga fajal qabu duddanutti kennu dan jalqabe fago ilala jira qara ilala jira nutu dudduban ilala jira inni garu e salala jira fundura sa ilala jira kunis ergama ta sati qaba kana gara kuma nisidin jire amansi sa ifa
iti urjob sinjeren tura dengada ammas iti urjob sinjera wanan jirun qabu ambra aman sisa ifa me wanto kone singafa da dawotoni kanke show aman sisa ifa hoji nijal qaba ittin hawasat gadibe editi gochuni satau director gochuni satau warabbi ni satau kanjal qaba namni beke bada sargata la asuma youtube ke nijalatti nubarresa hoji aman sisa njal qaba hawasat ittin gadibe klippin sun enyu artistin suni sirbicho mal nubarresa namni jal qabargate bada sargata aman sisa ifa irga gafa hoji jal qabasanan anne nambe ka wanta ifi dubaddu bada saka wanta evi aman sisa ifa irga gafa sanati hamma klippi galana kana to jinno de chajru kesa always gudinu makesa tumula chade aman sisa ifa hoji dunfa braqaba aman sisa ifa oto full time hoji kana ratiti yefate abotin qabeenya kenya biye kesa jirtan malo gurba kana kararano busa hoji sa brauje sunan isati me wo gudda to kome kenna wo itinu kennati arti oromo ratinu fadalago asomarram bagettin sege jechun barbada muca qaba muca tiko muca harare fargate qaba mati qaba wantate fi oji dunfa bra qaba aman sisan ifan full time yero gutu arti oromo ratto jechanjiru osonem nikun yero sa gutu arti oromo ratto jete mal akkanni gade busuf de mugan anisidetti mundandaw abbotin qabeenya kenya biya kesa jirtan guddinni afan oromoof artin oromo isin biratti kabaja qabu yo jiraate wawma tokko no godati aman sisa full time kan arti oromo ratto jete no goda ijolle guddifachu fi min dargachu qaba kray manatu jira mati tu jira wanta te fi sana gutumma di ise hoji dunfa hoji edile sati di ise ufe kana kesa galuwan ndandenye fi abboti qabeenya baaye qamna mabiye kesa ratino jeda sinin jechun barbaada aman sisa ifa ega kuman isinin jede arti oromo kesatti yero hunduma oluma de majir garu klippin ne ngadda ittiqata variti fojete ammo na woldurgo minqab inni kunis baaye vareda da garu inni su woldurgo minqab guya da gara guyaati guddinuma agarsisa de oluma de majir kanaf na makana harras galata guddan siqab daawit taaddasi qinde su muzika ka isattaate ojettes salpaamiti galata guddan siqab dev kenya nufjira dala manke set kasumarani mo ejollen kenya shubistota yerobaye yero klippi ojechatu regafa biyedannu ejolle adama jirani policy oromia kesa bandi policy oromia kesa ojitani alamale shubistota yedruan bayen tur shubistota afan oromon benne ojiro jenna kanafa manuti worbiya ala jurukuni shubistota bayen benne yo maqa isin nayin yo daganne takontakon kesa maqa kesa wanin benne vi nun komatina amma isi walbarruti nu ofsa garu oji sino jettan hoji dinqida qama kesa walafe injirum fakkat akuma shawisala kagoda jadu mashubisartu isinis klippi kana kesetti hoji dinqi ojettani galata gudda qabdula wanto ko badda anammatu ngara sirbatin nufin gara kas media tudu fe hasa otun injelqabin baradar gagumma koti akuma kesa barandar gaggo abba afro turevi qallo shawisaturwe artistota ke nyaw jin shubisatu rabi yalati kesu matiyu waltaji qamar yusufi bi yala kanati tabatatu re kesati anaf saliya sami fi jollem bras ba edujira shubisatu re garo guyato ko qamari da gattae jollena wajin shubisatu ranjere maqaqos maqasaliya kasu dagesani betu injiru maqanu kwasan kunle akkanu ratu dalaga me kunmo akasi ratu dalaga mun barban ijollen shubistota ke nya gara fulo durati baaje wal barra wali wajino je churaf demna kesu matimo artistota isi wali wajin shubistani isanto ummata wajju wala simbarsi sawante evi hojino je tamajiro ku wan salpamiti ijollen shubistota kulit nufjabada sinin je chum barbada wan salpada laga majiramiti artin oromo kesu matimo gidbukana guyadu magara guyatti wan hara ilala demna galana lalame ente galana gerer satti gafa galu ko ha mira ke sagafa galu galotiya divu bitafu da kabanye kenya heddu galato ma shubistota kenya kino hojin ke sanima enyumwa ke sanima yonamni isini dubachu badde yo anisini dubachu badde hoji ke santu akkan dubaddu na goda kabaja sinamma namota isin dawotani vlatan akata ta shubisa jalqabdan kanaba ina matitola garaka battani matanga jettani ulfina nama vlatani nama isin dawotuf gadijechun ulfina nulatani jalqabdani klippi kana kesatti hoji ajaiba ojettan
baay'een isinitti gammadee jira, baay'ee natti toltanii jirtu, akkuma kanaan itti nuuf jabaadha. Hamileen keessan ciimee itti fufuu qaba. Ijoolleen shubbistoon guyyaadhaa gara guyyaatti waan haaraa uumuudhaan, waan haaraa. Durii yoo gaafa shubbisaa tokko wajjin, shubbistoota tokko wajjin gaafa taphatu, artistiin biraa wajjin hin taphatu. Amma garuu istaayilii jijjiiruudhaan artistoota hedduu wajjin taphachuu dandeessu. Daamalee faarsii nu gado, nu baambullaa, hin qabnu mado. Gadaa malee hin faarsi nu gadoo walaloo hiiku modiisu inni ku garuu uffannaan isaa baay'ee natti tole. Uffannaan galaanaa lala alaabaa abbaa gadaa alaabaa sochiin hundumaan hiikaa qaba. Uffanni hiikaa qaba. Uffannichi sin dubbata, harki sin dubbata, qaamni sin dubbata, afaan duwwaa dubbata miti. Galoo yaa galoo meetti nuuf ufime. Falan argatu namni faloon beenne moorichi siikaa biraa qaba. Kana isinumti hiikkadha. Diiteelii baay'ee keessa jira sirba kana keessa. Tokko tokkoon fuunee yoo ilaalle waan baay'ee akkaataa uffannaarraa, akkaataa shubbisarraa, akkaataa harki ol fuudhamu, akkaataa itti socho'amu, akkaataa itti utaalamu hundi isaa hin dubbata. Wanti dubbatiin tokko hin jiru. Wanti ergaan qabaatiin kana keessa hin jiru. Na nyaattu na nyaadhu malee an dhugaa irraa eenyuun na dhorkuu hin danda'u. Na nyaadhu yoo barbaadde, waraabessi yoo barbaadde naa nyaatu. Utuman walaloo kana isin hiike kam natti tola. Garuu hiiku isin hiikkadha. Egaan egaa kudhan obsee. Kudhan obse, kudhan unuman dhokse. Walitti soddoma ta'eera. Galo. Sammuutti nutti taphatteem galaana. Qormaata beeka keessa nu keessee. Kudhan dhokse, kudhan nan gorse, kudhan nan dhoofadde. Anatu sifaata sit of dadhaba. Inni sifaata iyyuu sin dadhabne ati of dadhabdaa jedhe. Ana sifaata sit of dadhaba. Kan baatu isa inni baatu hin dadhabne. Isa baatametu dadhabe. Obsuu fi dhoksuu koo dabuma seete. Bunni akaayamee danfifamee akaayeen namaa kennamee buna dhuguun hundi isaa gaa hiikaa qaba. Sirbi kun diiteelii baay'ee qaba. Diiteelii gurguddaa baay'eetu keessa jira. Waan ani isin hiikuu hin dandeenye miira kiyya na tuqa. Waa'ee sirba kanaa immoo yaadadhu tokko tokkoon dhaabdanii yoo dhaggeeffattanii ergaa guddaatu keessa jira. Waggaa tokkoof waan eegaa turre daqiiqaa shanitti nutti hime. Waggaa tokkoof eegaa turre kana. Hayyuun akka kana ganu, bishaataan akka kana, Aartii jechuun kana jechuudha. Waggaa tokko maal haasa'a, yoom gadi ba'ee dubbata, maal dubbata jennee waan eegaa turre. Gaan usnaan iyyite qacce eekaarifnaan yaadatti dawwe. Wallee babbareedaa kiliippii ajaa'ibaa walaloo fi yeedaloo akkasii kana gaafan dhaga'u haceen jiraan jedhama. Nama yeroo hundumaa guddina Aartii Oromootiif jireenya isaa aarsaa kaffale. Galaanaaf Hacaaluun walii wajjin turuu isaanii, walii wajjin guddachuu isaanii, hiriyummaa obbolummaa isaanii irraan kan ka'e sirbi Galaanaan amma sirbi kun waan Hacaaluun sirbi natti fakkaata. Sammuu isaan lamman gidduu jiru waliin haasa'aa waliin mari'achaa turanidha. Hiriyaan lamman yeroo hundumaa wal fakkaattii wal barbaaddeedha Oromoon. Waan Hacaaluun wallisaa jiru irratti fakkaata. Sagaleen isaa sagalee Galaanaa ta'u malee. Yaada hiriyaa keessa jiru hiriyaatu galmaan ga'a. Kaayyoo Hacee galootu galmaan ga'a kunu. Gadaa malee faarsii nu gadoo lubaan bullaa. Lubaan bullaa hin qabnu mado. Gadaa malee hin faarsinu gado. Abadan hin faarsinu. Waan uummata keessa jiru, waan laphee uummataa keessa jiru, waan miira uummataa keessa jiru muuziqaadhaan bareechanii gara uummataatti fidu. Aartistii uummataa inni jennu gaasa kana. Kiliippiin kun kunoo guyyaa muraasa keessatti har'a sababii an dubbadde viiwuu miliyoonii tokko qaba guyyaa sadii keessatti. Ati horiin qabaatin jaalala uummataa akkasii kana yoo qabaatte agabuu bulte maan
hori barbaadde immoo qabaadhu jaalala uummata biraa dhabdee birrachaa deemu kilaashii fannifattee shugguxxii garasii garanaan baattee deemu maal gatee qaba. Jaalala uummataa kana qabaattee agabuu buluu akkaataa itti uummati artistii isaa kabaju gaafate sagalee uummataa taate gaafate artistii uummataa taate kanoo akka kana uummata si simata. Hojii galaanaa duwwaa miti. Jaalalli uummati immoo nama isaaf sagalee ta'uuf qabu immoo as keessatti agarraa jechuudha. Seenaa aartii biyya keenyaa keessatti guyyaa sadii keessatti viiwuu miliyoonii tokko. Gaafate sagalee uummataa taatu laa uummati keessa akkasii kabajaa jechuudha. Waan barbaadde qabadhu qorqorroo qabadhu mana dhoqqee mana biillaa mana jireenyaa feete qabadhu horii miliyoonii meeqa qabadhu jaalalli uummata biraan jiru isaaniin gatii hin qabne. Namni kufuu hawwee teessumatti kufa garaa kuteessatti dukkanni ni ifa. Namni kufuu hawwee teessumatti hin kufa utuma taa'ee jiru kufaayedha. Gara kuteessatti immoo dukkanni ifa. Garaa kutattee jennaan dukkana ta'eennaan siif ifaadha. Kaayyoo qabaattee jennaan dukkana barbaadde keessa yoo deemte ati ifa keessa deemaa jirta. Yeroof sitti adukkanaa'u malee kaayyoo qabaattu gara kuteessa ta'e. Kaayyoo keerratti haqa qabaadhu artistii uummataa ta'e kaayyoo uummataa qabaadhu uummata keetiif hojjetu dukkana haa ta'u garuu ati dukkana sana keessa ifa qabda. Sitti waan dukkanaa'e haa fakkaatu waan beelofte sitti haa fakkaatu quufaa keetu jira. Waan jireenya hin qabne sitti haa fakkaatu ati jireenya qabda. Gara kuteessatti dukkanni ni ifaa. Gootatti dukkanni ni ifaa. Wal agarraa agarra nuun jette dhugaa akkuma wal agarra nuun jette akkuma nutti dhaadatteedha. Baay'een sitti gammadee jira galaanaa gaaromsaa ulfaadhu ani sirba kee tokko tokkoon hiikuun barbaadu namni haayikkatu ergaansaa ergaa ajaa'ibaati. Akkuma irra deddeebi'ee haasa'aa jiru walaloon ergaa qaba shubbisni ergaa qaba wanti achi keessatti argamu moorri barcumi alangeen hundisaa akkaataatti eeboon galoon lafatti gadi waqare. Haceen yaadachiise hundisaa ergaa qaba tokko tokkoon dhaabdanii yoo dhaggeeffattan tokko tokkoon dhaabdanii yoo ilaaltan waggaa tokko guutuu sammuun kan irratti dalagamaa ture galaanaa maaliif hin dubbatu galaanaa maaf bade jennee kan dhaadachaa turre daqiiqaa shan gidduutti deebiinuu kenneera. Hedduu galatoomi galoo keenyaa baay'ee galatoomi dhugaa kiliippiin kun kiliippii ajaa'ibaati kiliippii dinqisiifamuu qabudha. Waan ansi beekuuf otoo hin taane hojichatu akka hin dinqisiifadhu na godha nuuf jiraadhu ulfaadhu namni kiliippii kana sheeriin godhin yoo darbe jiraate nama rakkina qabu waan ta'eef doktora bira dhaqe. Doktor naaf yaada yookiis doktor naahoon bira dhaqaati sakatta'ama. Dhuguma guddina afaan oromoo barbaadde yoo taate kiliippii kana sheeriin godhin yoo bira dabarte dhukkuba qabda jechuudha. Dhuguma guddina aartii oromoo barbaadde taate kiliippii kana utuu sheeriin godhin yoo bira dabarte rakkina qabda jechuudha. Sakatta'amuu qabda. Waan irra hanqate tokko hin qabu. Barcuma duwwaan jalqabe alangee turra taa'ee xumurame galaanaa gaaromsaa dugda nutti kennee jalqabe dugda nutti kennee xumure. Hanqinni jira jedhee waan yaada jiraate maqaa dubartii duwwaan dhabachi keessatti. Shubbistoota egaa jiraachuu dhiisuu rakkoo hin qabu dubartoota warra buna danfisanii warra buna dhugaa jiranii keessa ni jiru garuu warra maqaan galateeffamaa turan keessa maqaa dubartiis nan dhabe maqaan dubartiin iddoo tokko dhabe waan ta'eef hanqinni jira yoo jedhe seedhuma kana duwwaadha malee waan tokko keessaa baasuu hin dadhabe ol gala gashee gadi gala gashee kanaaf baay'ee si galateeffannaa galaanaa gaaromsaa warra hojii kana irratti hirmaattan akkuma jalqaba isin galateeffadhe amansiisaa ifaa daawwittaa addasaa shubbisnoonni gareen shubbistootaa achi keessa jirtan hundi keessan barcumi sun iyyuu galata qaba ankaaseen eeboon galaana harkaa jiru sunillee galata guddaa qaba koofiyaanni uffatee jiru sun hundumtuun galata guddaa qaba na biratti alangeen sunis galata guddaa qaba warri wanciisnu galatooma bishaan kana fakkaatu eeddanii tiksitanii asiin ga'uu keessaniif galata guddaa qabdu. Hunda keessanii isin galateeffadha. Warri sagalee vookaalii jalaa qabuudhaan galaanaa cinaa dhaabbattan yoo seengee ta'uuniif Andu'aalamis hedduu galatooma. Kun artistoota keenya biratti baay'een beekamu. Artistooti baay'een sagalee jalaa qabuudhaan kan beekamu yeroo baay'ee albeema koo irratti albeeman jalqaba baasee albeeman lammaffaa irratti baasee yoo ilaaltan namoonni sagalee na jalaa qabanii Adnaan Mahammad, Hacaaluu Hundeessaa, Abbuu Zallaqaa, Nugusuu Taammiraat baay'eedha. Addisuu Furgaasaa, Addisuu Karrayyuu
artisti baay'eetu sagalee wal jalaa qabu kana aadeffachuu qabna wal cinaa dhaabbachuu, wal jajjabeessuu, wal tumsuu, walii wajjin argamuu, wal cinaa qaabbachuun dirqama. Hojiin keenya tokko artiif aadaa Oromoo, afaan Oromoo guddisuu akka ta'etti artistooti akka kana wal cinaa dhaabbatanii sagalee wal jalaa fuuchuu keessatti yeroo baay'ee yoosan geeta'uun iddoo baay'eetti argaan jira. Sagalee nama jalaa qabuudhaan yoosanii akkasumas immoo jireenyaa shifarraa baay'ee galatooma. Wanta kana aadeffadhaadhuma itti nuuf fa'a. Wanti kun wal cinaa dhaabbachuun nama tuffachiisu, nama kabachiisa. Anamma sababii kanaan baay'ee isin kabaja. Warri sagalee nama jalaa qabu artistoota wal jajjabeessu, wal cinaa dhaabbachuun kun aadeffachuu qabna. Itti nuuf fa'an isiniin jedha. Amansiisaa ifa. Sichi waan baay'ee sirraa eenna, sichi waan guddaa sirraa eenna akkuma jalqaba jedha abbootiin qabeenya. Amansiisaa keenya full time'tu aartii Oromoo irratti nu hojjisiistanii. Hollywood Oromootu Finfinnee walakkaatti ijaarama yookaanis hambootti irratti ijaaramu bakka fedhetti ijaaramu Hollywood Oromoo bareedaan tokko nu ijaarame amansiisaa ifa aartii Oromoo duwwaa irratti nu xiyyeeffate akka inni hojii hojjetuu fi abbootiin qabeenya keenya ammas irra deebi'een isin gaafadha maaloo amansiisaa karaarra nu buusa amansiisaa duwwaa miti namoota baay'eetu jira ijoollee keenya baay'eetu jira tokkoof karaan banameennaan hundaaf banama wal gargaaru isaaniyyuu. Galaanaa Gaaromsaa gaa YouTube chaanaalii isaa gubbaa dhaqanii sabiskiraayibii gochuu viidiyoo kana walii hiruu cinaa dhaabbadhaa jajjabeessaan isiniin jedha ulfaadha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya erga dubbachuun keenya hin oolle waa'ee aartiif aartistii Oromoo kiliippii ani lammaffaa irratti immoo irraa waa jechuu barbaadu. Kiliippii obboleessa keenya Fayyisaa Furiiti. Fayyisaa Furii akkuma hundi keessan beektan sirba ajaa'ibaatiin kanaan dura erga gara uummataa dhufe bubbuleera. Amma aadaa Oromoo Baaleetiin ilaalame akkaataa itti bishaanichi dhangala'u kana fiilmiidhuma hindii fakkaata. Fayyisaa Furii gaa yeroo dheeraa aartii Oromoo irraa fagaatee ture akkuma isin beektan biyyaa ba'ee biyya ollaa ture biyya olaa irraa biyyatti deebi'ee jira amma kiliippii ajaa'iba kiliippii dinqii kana fakkaatuun gara uummataatti ba'ee jira aadaa Oromoo baalichoo dhangannutti ba'ee egaa viidiyoon kuni viidiyoota biraa gaafa agarru alatti waraabama guyyaa waraabama waan ta'eef kan Fayyisaa inni kun garuu halkan waraabame 4K waraabbiinsaa lokeeshiniinsaa hundisaa baay'ee namatti tola viijin intertainment asirrattis otoo isin galateeffatin darbuun barbaadu nuuf jiraadhaa ulfaadhaa kiliippiin kun gaa kiliippoota baay'ee amma yeroo baay'ee ilaalaa oollu kiliippii guyyaa waraabamedha inni kun kiliippii halkan waraabamedha. Bakka ittiin jettu sun baay'ee natti tolte. Lokeeshinii kana kan file birraa gammadii natti fakkaata bakkichi baay'ee bareedaadha bakki bishaan suni bishaan sana gubbaa dhaabbate yeroo bishaan dhangala'u sana. Fayyisaan Furiigaan sagaleen isaa sagalee ajaa'ibaatu sagalee qabbanaa bareedduu akka aannanii keessaa dhangalaatu tokkotu keessaa ba'a. Baay'ee natti tole kiliippichi kiliippii baay'ee jaallatamaadha. Kiliippii baay'ee bareedaadha. Fayyisaan Furii sagalee akka aannanii kan nutti dhangalaase. Baay'ee hedduu galatoomii fayyoo yeroo dheeraa turtiyyuu malee Fayyisaa hojii bareedaadhaan gadhuufte viidiyoo kana keessatti ilaala sangaatu qalamaa jira sangaan haa qalamuyyuu malee dhiigni sangaa bakkeedhaan mul'atu kiliippii tokko tokko keessatti yeroo sangaan qalamu dhiigni sangaa hin mul'ata gaafa haaduudhaan dhaabbatanii muran hoolaa ta'u sangaa ta'u deebisanii immoo foonicha diimina gaafa nyaatamu biyya alaa kanatti ijoolleen xixiqqoon gaafa agartu waan akkasii kanan baqatti. Dhiiga gaafa agartu ijoolleen hin jaallattu horii isee biratti hin qalamu biyya alaa kanatti akka ijoollee biyya keenyaa miti ijoollee biyya keenyaa ani gaafa mucaa xiqqoo ture akkoo kootiif hindaanqoo qalaan ture rakkoon qabnu nuti biyya faranjii kanatti garuu
ijoolleen foollagattu faatu jira. Reettiyooti biratti qalte, sangaayooti biratti qalte, ndaanqooti biratti qalte foon deebitee nyaattu. Waan akkasaa akkasii kun ijoollee kiliippii akkasiin hin daawwanne dhorka waan ta'eefi kan Fayyisaa keessatti illee egaan akkuma nama jedhe kana daayireektarri gara fuula duraatti irratti yaada kana duwwaa miti. Amma sirba taaddalee gammachuu tokko gaafa jalqaba duraanii tokko facceedhaan gaafa wal dhahanii intalli durbaa gargar dhorkuudhaaf gidduu seente namichi inni tokko gurbaanni tokko uleedhaanii intala dhee dogoggore intalliin kuftee jechuudha. Maanni Oromoon ijoollee durbaa uleedhaan dhaa waan jedhan ijoolleen sammuu keessatti furatti. Ijoolleen biyya alaa kun diiteelii ilaalti. Waan akkas akkasiitu gara fuula duraatti irratti yaaddan jechuu kooti. Kun immoo komii miti. Kormoo biifa Qondaala kormaa lammiin jala yaatu kan inni gurra sodaatu. Lokeeshiniin asirratti filatames baay'ee namatti tola. Qabiyyee Oromoon qabdu qabiyyee baalee baalliyyoo keessa jirus akka kana nutti mul'isu keessanii fi birraa gammadii ulfaadha. Fayyo galatooma. Osoo gaafa walaalan kan beekutti dhiisanii osoo gaafa bitatan daldaltutti dhiisanii. Osoo gaafa walaalan kan beekutti dhiisanii osoo gaafa waa bitan daldaltutti dhiisanii waan hundumaa keessa ana beeka jedhanii galuun borcuun nama dhibaa jechaa jira. Osoo diina buqqisuu qeerrichatti dhiisanii osoo gaafa siyaasaa hayyichatti dhiisanii. Osoo gaafa araaraa jaalalatti dhiisanii. Osoo gaafa diina buqqisuu qeerrichatti dhiisanii osoo gaafa araaraa jaarsichatti dhiisanii jaarsa biyyaa waan hundumaa keessa ana beeka jedhanii keessa galanii borcuun gaarii mitii jechaa jira. Fayyo galatoomi. Osoo gaafa dubbatan afoolatti dhiisanii osoo gaafa hoggansaa nam sirriitti dhiisanii osoo gaafa hoggansaa nama sirriitti dhiisanii anis gaamma kana hundumaa isinii kun danda'u akkuma sirba galaanaati abbaatu hiikkataa anamma tokkoon hiikkadhee baay'ee natti tolee baay'een itti gammadee jira. Sirbi Fayyisaa Furii kun hamilee guddaa ta'uufii qabna. Artistiin sagalee uummataa ta'u yeroo gara keessanitti dhufu artistii keessan artistii sagalee uummataa ta'an kana kunuunfachuun cinaa dhaabbachuun jajjabeessuun dirqama uummataati. Kanaaf artistii keenya Fayyisaa Furii yeroo dheeraadhaaf aartii irra dhabamee yeroo dheeraa aartii irraa fagaatee ture amma gara aartiitti deebi'ee jira. Sagalee aannan fakkaatutu keessa jira. Hojii babbareedaa baay'ee gara fuula duraatti hojjechuudhaaf deemaa jajjabeessaa isiniin jechuudhaa fi fayyoo keenya baay'ee galatoomii geerarsaadhaa fi sirba aadaa baaleeti. Egaa hundasaa isinii xabadhee kana jedhee yoon isinii hiike sirbicha gadi buusu ta'a waan ta'eefi baay'ee natti toleera. Aadaadha kun aadaadha. Aadaa kanatti baay'ee gammadeen jira. Kormoo biifa Qondaala kormaa lammiin jala yaatu kan inni gurra sodaatu. Hedduu galatoomii Fayyisaa Furii akkasumas immoo Vision Entertainment ulfaadhaa birraa gammadii. Hojii bareedaa gara uummataatti fiduu keessaniif warri muuziqaa taphattan warri viidiyoo waraabdan warri editii gootan hunda keessaniif galataaf ulfina guddaa isiniif qabna. Eliyaas Kabbadaas hojii bareedaa hojjettee waraabbii viidiyoo editii gochuu hundumaa irratti hojiin kee baay'ee namatti tola. Warri muuziqaa taphattanis hundi keessan ulfaadhaa isiniin jenna. Galatoomaa hojii babbareedaa akkasii kana gaafa agarree akka dubbannuuf dirqama dhufanii nu qirqidan immoo gadi baanee dubbannaa ulfaadhaa isiniin jenna. Vision Entertainmentis sabiskiraayibii godhaa hojii artistoota baay'ee gara uummataatti fiduudhaan beekama. Wantootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya marsaa 68ffaa guyyaarraa dhimma aartiif aartistoota Oromoo lama isinii qabadhee dhufe asumarratti goolobeen jira. Sagantaa biraa naga wal agarutti nagaan naaf jiraadha. Bara roobni hamaate bishaan tubiyee baata lafatu sigigaa tagiraaba golni dhibee. Bara caamni hamaate maddaa margatu haphataa deebisa tuloon gata sa'aa namaa yanata horsiiftuu jiruun dhibee.